Bismillah. Alhamdulillah. Assalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota warreen ulamaa'ota bakka bu'oota majliisa dhimma Islaama Oromiyaarraa warri dhufan, majliisa magaalaa Adaamaa ka bakka bu'an manguddoonni keenya, ulamaa'iin, ani irratti argamuudhaaf hawwii taasise yoo jiraatte irrattillee ifaaje sagantaa tana. Guyyaan kuni guyyaa Qur'aanaati. Guyyaan guyyaa irra kabajamaa haasawa kalaama Rabbiiti. Sheekh Abdallaa Huzeyfaa fi haadha Huzeyfaatis, maatiin hundinuu, muslimtoonni baga gammaddanii guyyaa kanaan Rabbi isin gahe jechuu barbaada. Har'a Qur'aanni sagalee deeffamee, Qur'aanni yeroo dheeraaf itti ilmi keenya kun itti guddate sagalee deeffamee waraabamee akka namoonni wayta karaa imalanii fi wayta Qur'aana banatanii wayta Qur'aana banatanii qara'uu hin dandeenye yeroo imalanii fi yeroo bakka takka takka jiran bananii akka namni dhaggeeffatu bakka jirutti Qur'aana akka itti qara'anillee, sagales tahee Qur'aana tajwiida godhus tahee, akka itti Qur'aana namni baraturratti waan nama gargaarurraa tokko ifaajeen tun jechu. Hulaan har'a ilma xiqqaa kanaan banamte, ilma xiqqaa quxisuu ijoollee teenyaa ta'u, hulaan har'a hulaan guddoon ilma xiqqaan banamte. Hegeree fuula duraa abdii, waan ilma namatti abdii horu, ummata Islaamatti abdii horu. Dargaggoonni hedduun, dargaggoota baay'ee warra Qur'aanatiif hulaa banu, wanni har'a hojjetame waan sani. Rabbiin abbaa fedhe barakaa keessa godha. Abbaa fedhe juhdii isaa, tattaaffii isaa keessatti barakaa godha. Qur'aana biyyuma Araba irraa dhaggeeffanna seene malee biyya teenya tanarraa ni qara'amaa'uun seene nuti. Keenya kun raadiyoona ni seenaa, YouTube irra dhihaatee namni irraa fayyadataa, Huzeyfumaa eegalee beeke. Qur'aanni nuti ni dhaggeeffatama beeynu ka biyya Araba irraa qara'amu qurraa'a adda addaa ka amma ijoolleen teenyallee maqaa isaa beeytu. Edaa asirraayis ni qara'amaa, biyya teenyarrallee qara'uun ni tahaa waan ju'u hulaa takkaatu baname jechu. Akka ummata Islaamatti, qaceloo dhaggeeffadhu waan si himu. Akka ummata Islaamatti nuti, akka hawaasa Muslimatti nuti Qur'aana nama qara'u nu haajamsiisa. Nama Qur'aana bifa bareedan qara'u nu haajamsiisa. Zayyinul Qur'aana bi aswaatikum. Qur'aanni sagalee teenyan miidhaga. Qur'aanni hujii teenyan miidhaga. Itti dalaguudhan bareeda. Nama Qur'aana bareechee qara'ullee nu feesisa. Kana qofaami, fannii qiraa'aa waan je'an, fannii tajwiidatii fi qaraatii nu feesisa akka ummatatti jechu. Akkuma ummata Muslimatti jechu. Ummanni kuni fuqahaa'a qaba. Duris zamana dabre warra fiqhii ciccimaa, fiqhii mazhaba Shaafi'ii biyya tana keessatti Sheikh Ahmad Basiiraa Allah yarhamuhu, fiqhiin Shaafi'ii yoo kitaabni duniyaa tana gubbaa gubate nin deebisaa jee jedhan. Sheikh Ahmad Basiiraa kitaabni Shaafi'ii yoo duniyaa tana gubbaa gubate ani nin deebisaa jee jedhan. Fuqahaa'a hedduu qabaataa turre. Muhaddistoota hedduu qabaataa turre. Sheekh Abdallaa Tuqurraa kaasii Sheekh Hussein Fadisiin ilaa har'a Haaji Yusuf Cirooti fi Sheekh Ahmad Watar ga'utti, warra lubbuun lallafatana jiruu fi warra dabre irraa bakka bu'ee ulamaa'ota hadiisaa ciccimaa qabna. Ulamaa'ota hadiisaa fi fannii Arabiyyaa jedhamtuu fi tafsiiraa fi fiqhii hunda bakka takka wali qabee tokkichumti deemuu qabna. Sheekh Ahmad Watar namni ilmii miilan lafarra deemtu yoo je'an soban ta'u. Fiqhii barbaaddus, hadiisa barbaaddus, wama Rabbi si barbaachise. Ummanni ulamaa'ii akkanaa qabaataa ture. Qajeeloo dhaggeeffadhaa. Dureessa ture ummanni kun kara ilmii kanaan, haa mijjallee dhabuu, haa aanjaa dhabuu malee, dureessa ture karaa ilmiitiin. Ulamaa'ii isarraa hafeetu muhaddistoonni akka Sheekh Muhammad Amiin Karroo, akka Sheekh Muhammad Walloo, akka Doktor Abdushakuur, warri biyya tanarraa dabree biyya namallee fayyade. Kana qofaami, kasan dura dabree hedduu jira. Warri biyya namallee fayyade, duniyaan har'a irraan itti qaaliin kitaaba duniyaa keessaa yoo jedhan kitaaba sheekotiin sun allafte. Abbaan fedhe kitaabni Araba tokko isaanitti dorgomuu hin dandeenye. Mujallada 30 Qur'aana irratti, juuza tokkotti mujallada tokko namni katabe zabana Xabariifaa yoo taate malee, zabana gadaa kana duniyaa keessa hin jirutu. Ulamaa'ii akkanaatiin dureessa turre. Durummaan tun itti fufuu qabdi. Qajeeloo dhaggeeffadhu bakka kana. Qurraa'a qabaataa turre. Gara bahaa kana. Shee Aliyyi Awmaraa, Haaji Abdallaa Guranee, Shee Abdallaa Guranee fi ulamaa'ota qurraa'a ka namni minhaajii fi waan fiqii ja'an qara'ee fixe, faatihaa imaamaa hiikkatee, faatihaa Shee Aliyyi Awmaraa bira taa'ee baatii 3 4 faatihaa sirreessutu. Aboo kolkoloo karkuman toowshii fi wanni hin qabadheen gad deebi'ee waa faatihaan qara'u jee gariin gala kuta jedhan firraatu. Masii galee sheekota qurraa akkanaa ture. Har'a Itoophiyaa kana keessaa namoonni dur sheeyni ati Quraana irraa qaraate eenyu yoo jedhan, sheekota sanitu. Qurraa'a kana fuula duras qabaachuu qabna. Fannii qiraa'aa hedduu jira. Mucaa har'a Quraana qara waraabeef wanni hin dhaamu, fannii qaraatii hedduu qabna. Quraanni fannii uf dandeenye, waan digirii fi diploomaa, digirii maastara namni itti fuudhu fanniin tun. Fannii tana akka itti fufu dhaamaaf mucaa kanaaf. Isaa fi nama isa fakkaatullee guyyaa har'aa amata 20 fi 30 irraa Quraana isaa kanatti namni haajama. Ummanni haajama jechuudha. Kanaaf hulaan har'a banamte hulaa jabdu. Waa hedduu eebbisaa turre. Waltajjii akkanarratti waa hedduu eebbisaa turre. Guyyaan waan dhama qabu eebbifne yoo jedhan guyyaa har'aati. Guyyaan waan ulfinaa fi kabajaa qabu eebbifne yoo jedhan guyyaa har'aati. Dargaggeessi waan adda addaa maqallee dhawee qalbii isin hin cabsu, waan adda addaa eebbisuudhaaf nama afeerurra, Qur'aana eebbisuuf hadiisa haffazanii, nam tokko hadiisa 100 haffazee eebba nu yaamuun, Umdatul Ahkaam haffazee eebba nu yaamuun, Buluughul Maraam haffazee eebba yaamuun, Riyaadu Saalihiin haffazee eeyba yaamuu kana barbaanna. Aduu har'aa booda waan an sii lallabu qajeelloo dhaggeeffadhu. Waltajjii tanarraa dorgommiin gatii qabdu tan nuti barbaannu tana. Har'a booda warra tafsiiran dorgomu, hadiisaan dorgomu, fiqiin dorgomu, ilmii islaamatiin dorgomu dargaggeessa san barbaada. Duniyalleen har'a san barbaada, yeroolleen san feete. Hulaan har'a banamte hulaa bareedduu waan taateef, hulaa nuti itti wal dorgomnu akka taatu. Qur'aanni har'a sagaleen mucaan amata dhibba meeqatti, amata 100 dabre keessaa, har'a sagalee isaa akka namni dhaggeeffatutti deebi'e. Kun zabanan an ijoollee wanni Qur'aana kanarra nama dhibu hin jiru. Katabinaa si himaa bee, dubbii ajaa'ibaa tokko. Qur'aanni kun juuza tokko kabiirran hoggaa namni du'e Qur'aana namaa hiranii Qur'aana qaraa ajaan, juuz 30 kana Qur'aana juuza juuzaa jira. Qur'aana juuza tokko fixuurra gaaratti yoo ol fiigan irra wayyaaf kabiira saniif. Takkaa Qur'aanni waan akkasii nama dhibu hin garre. Qaharfuma tana qara'uun. Sanuu loosee jedhaniini loosuma tana qara'uun yaa hafiyyaa salaamitti kabiira buna bira kaanii jimaa bira kaanii itti badee jimaan sun. Yaa hafiyyaa salaamitti juuza tokko fixatu. Bar dubbii ajaa'ibaati, mee dubbii sana laali. Mudaarasaa namni soomana keessa doowrii taa'ee qara'u kana abbaan fedhe taa'ee hin qara'u sodaadhaaf. Hin qara'u sodaaf. Inumaa suuraa garii, Suuratu Yuusufii fi suuraaleen kun nama dhiba jedhanii itti katabani. Ani hin beekne, waan irraa nama dhibillee hin beekne. Hoggaa suuraan tun geesse namni fincaanumaaf wudu'aa gabbaya jedhantu. Ol hin deebu. Ol hin deebu. Ee miskiina wallah. Quraana santu har'a gadaa tana. Qara'amuu birallee dabree, ijaan qara'amuu bira dabree haffazamee, wanni nurraa hafe yoo jiraate itti hojjannee bareechuu qofaatu hafe. Kanaaf fannii fiqhii fi hadiisa sanitti akkuma haajamnu, fannii qaraatii tanattis haajamna akka ummatatti jechuudha. Akka nama tokkootiimi, akka maatiitiimi kana siyaasuu jiru. Akka ummata Muslima biyya tanatti nama Qur'aana ijaazaa qabu, qaraatii keessatti dhuguma saniin qara'u, ka fannii qaraatii hunda beeku, nama san nu haajamsiisa. Sheekh Abdallaan Rabbii barakaa haa taasisu, namoota biyya tana keessatti Qur'aana ijaazaa qabu san irraa tokkotu. Namni akka Sheekh Abdallaa kun yoo barbaanne amma biyya tana keessa nama 10 illee hin ga'u beeku. 10 kanallee ittiin guddisee beeku. Namni Qur'aana ijaazaa dhuguma saniin kallattiin Qur'aana qara'e yoo jiraate nama 10 ol ni dabra natti hin fakkaatu. Akkan ufii beekutti ani. Ummanni kuni kanatti haajama. Ummanni kun ummata Qur'aanaati. Wanni Qur'aanarra ummanni kun jaalatu hin jiru. Kanaafuu eega Rabbi isaa laaffisee mucaan kun waan kana waraabe, kallattii tanaan waan barbaachisu hundaa waan fooyyessuu qabus fooyyeessanii, waraabbii keessatti waan sirraa'uu qabu yoo jiraates fuula dura wilii hujii baafate Qur'aana wajjin jiraan sun dhugumaa beek hujii baafatee jira jechuudha. Kana isaafis dhaamsa godha, dargaggeessa isa fakkaatufis dhaamsa godha. Akka ummatatti dhiiras tahee dubartiin warri ilmaan qabnu, ilmaan keenya akka ilmaan Qur'aanaa ta'aniif Qur'aana jaalatuu qofa osoo hin ta'in ifaajee nurraa feesisa. Jaalatuu qofaami. Jaalalti qofti gahaami. Maaliif guyyuu Qur'aana kanamaa dhaggeeffattaami? Mana kiyya keessa namni qara'u jiraatuu qabaa, waan haadha fi abbaan jala muranii ofitti himuu qabanirraayi. Kun immoo bilaashii wanni namaa dhufu hin jirutu. Irra laffa'anii yeroo itti kennanii, waan qaban itti baasanii, irra ifaajanii, haadha hedduu beeka'an ta ijoollee Qur'aana fiddee achi teessu hanga ijoolleen Qur'aana fixxee galtutti fuutee galtuun hedduu beeka duniyaa tanarraatu. Ifaaj wajji qaraati yoo jedhan ni malatu. Kanarratti wal haa gargaarru, akka abbootatti, akka haadhatti. Kanarra wal gargaarree ilmaan uumuu irratti, ilmaan boru hegeree, ilmaan hegeree tolchuu irratti wal gargaaruu barbaachisa. Ilmoo Rabbiin namaaf kenna. Guddisa abbaa fi haadhaa guddisa. Ummataa guddisa. Dirqama ilmoo nurra kaaye Rabbiin. Anumaatu mu'jizaa tiyyaan oofa, isin akkanuma jiraadhaa nuun hin jennee beek. Hin jenne akkasan. Itti gaafatama ilmaanii nurra kaaye Rabbiin. Gadaa har'aa keessatti yeroo waa hedduun namni heewasame, keessaa'uu miilli xiqqaan waan adda addaatiin heewasame, social mediaan bobbaagala nama wallaalchise keessatti namni Qur'aana sagaleen waraabu as bahuu jechuun dukkana keessaa ifaan mul'ate jechuudha. Dukkana keessaan ifaan mul'ate jechuudha. Qur'aana kana waraabuuf yeroo meeqa akka nama gaafatu, maallaqa illee akka nama gaafatu. Namni hundi ni beeka, namni as taa'u hundu. Dukkana keessaan ifaan mul'ate kun akka hin dhaabne, ifaan kun akka itti fufuu qabu irraa hirmaatuu nu barbaachisa. Akkuma guyyaa har'aa gammachuu Quraanaa asii wal dhufnee eebbifne kana, fuula dura YouTube irratti waan kana waa meeqa namni YouTube namaaf miseensa tahee waa meeqa share godhaa jee, kunis qub tokko nu dhaabee like godhaa jee, follow follow godhaa jee, follow goonee beek, waa hedduu follow nu goysa. Aduu har'aa booda wanni nuti follow godhu yaa jirullee yoo jiraate Joollota akkanaa ka harka isaanii irratti hulaan banamte akka bira dhaabbatan dhaamsa dabarsuu barbaada. Tilfoona qaba jarri kun, YouTube qaba, karaa barbaachisu hundaan qunnamee joollota kanaaf akka hamilee ta'u, Qur'aanaaf akka abdii ta'u, Qur'aanaaf akka hamilee ta'u. Qur'aana haffazuu qofa osoo hin ta'in hiikkaan Qur'aanatis akka hifziin baratame kanatti hiikkaan Qur'aanaa baratamuu qaba. Ulfinni ulfina Qur'aanaa caale hin jiru. Kabajaan kabajaa Qur'aanaa caalte hin jirtu. Sheekh Abdurrashiid Ali Suufii isaa daftara wali qabatee tamaarii naanneessu waa budu dubbisu, abbaan isaa maal goota yaa ilma kiyya jee, bara waa'ee timirtii hujii manaa jeen jee. Allah, yaa abbaa, firraa dhiisi, Qur'aana kana qara'i. Sheekh Ali Suufiin sun duniyaa tanarraa amma sheekni qurraa'a ha jiru, duniyarraa sheekotii wajji tartaa seenee sheekeenya jaalalalee Rabbi kenneef duuba. Mootiidhaa beeki, Qur'aanni mootii si godhaa beeki. Qur'aana saniin duniyaa tanarraa bakki isheen sun ittiin simatamne hin jirtu. Sheekh Abdurrashiid sun asuma abbaan isaa Hararguma kanatti, Harar, magaalaa Harar kana ture jaarsi sun, Ali Suufummaan sunu. Eegasii gara biyya Somaalee deeme. Qur'aanni waan laafaame. Qur'aanni mootii nama godha. Qur'aanni kabajaa nama godha. Qur'aanni odongeenya imaama nama godha. Odongeenya jaarsa biyyaa si godhatu. Si galee amma jaarsa taata. Waan xixiqqoorraa guddatta. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Ulfina nama godha Qur'aanni, ulfina kabajaadha. Hulaan irra banamte tun akka hin cufamne akka gaariitti bira dhaabbadhaa, deeggaraa, mucaa kanas akka gaariitti gargaaraa. Keessan na dubbisaa akka jansan ni beeytanimi, keessan dubbisaa, har'a dirreellee ta'uu baatu keessan dubbisaa mucaa kana. Dubri immoo mucaa kana lalaaliin har'arraa kaaftanii dhaabbaa. Asii galee mucaa lama dura dhiirawuun taane, ganaa gaafa dhiira ta'ee fuudha kuni akkasuma akkas akkas jedhee fujarri dubri ijatti hin babaasinaa. Ammoo intalti mucaa kana Rabbi kenneef ta dhuguma saniin haati eebbifte sanii. Masii galee kajeeluun hama jechuu kiyyaami beek, kajeeluu qabaa'u namni, laakiin jarjaranii qaxara cabsuun barbaachisu. Bu'aati of moggaan lallaalni oguu deemtu ganaa sii hafa, waa hedduu fuula hankee dura jira, ni dhaqqabda, kun hin dabru. Kanaafuu inshallah galatoomaa, baga guyyaa kana dhuftanii bareechitanii. Ani guyyaa kana akka namalee namni hin jirretti ilaalaa ture. Sila isin dila kanaa jiraa beeke akkasitti illee of hin laffaasu ture. An hafuun waanuma namni hin jirre mataa kiyya akkasin na yaadaa ture. Haa ta'u, hedduun isinirraa gammade. Guyyaa Qur'aanaati, Qur'aana Rabbiitiif dhuftanii. Cufa haadha mana kana keessa jirtu, abbaa mana kana keessa jiru, ilmoo teessan keessan jazaa Qur'aanaa san Rabbi isin haa kafalutu. Ilmoo har'a Qur'aana asii galtan, insha Allah tokko tokkoon keessan Qur'aana akka Huzeyfaa kanaani asirraa Rabbiin isin galcha, insha Allah. Amiin. Galatoomaa. Irra deddeebinee Sheekh Abdallaa fi Huzeyfaa fi haati Huzeyfalleen baga Rabbi isin gammachiise. Mana kana keessa mucaa tokkicha kana osoo hin ta'in ijoollee hedduu eeyna. Tokkichi paarlamaan taane, paarlamaa namuma tokko ergatanii akkasii nuti ka barbaadu. Tarreetti obboleeyyan Huzeyfaa karaa Huzeyfan deeme kana deemuu barbaada. Mana kana keessa tokko keessaa tokkichumti as bahee sil ilma silataan taane, ijoollonni gatafees akka isaa kana ta'uu barbaachisa. Dhiiras tahee dubras tahee. Wanni barnootaa fi Qur'aana dhiira qofaa kenne hin jiru. Guyyaa tokko dubra hedduu obboleeyyan isaa dhiira asirratti arguu barbaada antu. Tokkuma irratti quufanii Huzeyfan keenya barga akkasi fixatee jedhanii wanni taa'an yoo jiraate hin jiru kitaabni kana duniyaa gubbaatu. Huzeyfan ta'uufii fixe malee teessan hin tuyne. Galatoomaa, جزاكم الله خيرا. Warri arra bakka tana jirtan hundi keessanuu galatoomaa. Xiyyeeffannaan keenya guyyaa har'aa kanarraa kaafne 2025 jedhaniin akka faranjitti. Kana wakkadaame Kirismasa wanni ture an amma miskiina. Ni soba, namni kun hundi baruma faranjii kana lakkaawaa jira. Qaata booji'amne har'a bara kana keessa baatii tana guyyaa jalqabaa kana keessa seenaan Adaamarraa dalagamte tun fuula dura. Hanga nuti jirruu fi hanga hin jirrellee itti fufuu qabdi. Tuni waa'ee guyyaa har'aati. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.